Nabiyyi bareedaa gaaddisa aalamaa sallallahu alayhi wasallam tasliimaa irra haa jiraatu nageenyi karahmaan jaalatamaa rabbiin hundarra jaalate maqaa isaa maqaa ofitti aanfate borus najaabaati qalbiin isin jaalatte borus najaabaati qalbiin isin jaalatte ergamaa aalamaa kanaaf isin jaalanna borus gaaddisa keessan dhaabii henna hamtuu isinii dhufte fuundura dhaabbannaa isiniif haa taatu fidaan lubbuu teenya isiniif haa taatu fidaan lubbuu teenya. Aduu bakka baatee bakka mara iftu qilleensa qabbanaa kan dubbiin isaanii dammarra mi'ooftu narratti haa buutu hamtuun isiniif dhuftu narratti haa buutu hamtuun isiniif dhuftu. Haalafa mala keessan an ibsee hin fixu kabajamaa jedhe rabbitu isin faarse addunyaa maratti maqaa keessan ol kaase alhamdulillaahi kan isin nu badhaase rabbitti galata galchaa irra deddeebise alhamdulillaahi kan isin nu badhaase rabbitti galata galchaa irra deddeebise. Yaa ummata kottee duudaa yaa ummata waa'ee halaalaa hin beekne ummata waa'ee haraamaa malee wanni halaalaa maal akka ta'e irraa hin beekne na dhagaa isin hima. Ummata muslimaatiif wanni lubbuuf ija ta'u maali beektanii? Rasuula keenya isinii gala miti. Nabi Muhammad haadhaaf abbaa keenya caalaa jaalanna nuti. Sababa isaallee isin nama amansiisuu hin dandeessan arraba malee nuti sababa rasuula jaalannuuf isin amansiifna. Qur'aan irra jirra dubbiseetiin isinitti himama. Ulamaa'ii keenya ustaazota keenya jala deemaa baradhaa yoo hin beekne. Nuti amantii namaatitti hin buunu. Dhukkuba amantii hin qabnu. Amantiin muslimaa amantii nama tokkootu tuqaan jettu. Gorsaa jetti malee. Dandahamu akka deebi'u dhugaa jirutti himi agarsiisi jetti. Nuti isin tuqaan jirru isin maaliif nu tuyxan? Walaa kabanyu. Wal kabanyee waliin haa jiraannu. An akka mataa kiyyaatitti amantii namaatitti illee seenuu hin barbaadu ganda namallee tuquu hin barbaadu ilmi nama tokkorrallee dubbachuu hin fedhu. Laakiin immoo waan ani dhibamuu natti dhuftani waan ani dhukkubsadhu natti dhuftani namni rasuula tuqe anaaf isin himu nama rabbiin wanta akkatti rabbiin na bareechin maaliif ni beektanii? Asiin durallee bara 2021 namichi dhoqqichi tokko waa'ee rasuula keenyaa dubbate. Sababa sanitu dursaa amantii keenya jibbineeti miti. Isinitti hin fakkaatin ijoolleen takka takka. Ijoollee keenya kan muslima maqaa muslimaa baasanii tiktooka kanarraa garana tahan kana waan amantii ofii jibban isiniif fakkaachuun mala. Isini miti nuti duraan jechuudha waan akkas tahaa turreefi gabrummaa jibbineeti. Waan wala boomnu wayii seenneeti. Waan bilisoomnu wayii seenneeti. Siigalee malee amantii keenya namni amantii ofii jibbu hin jiru bara. Ati amantii kee yoo jaalatte amantii nama tokko akkamitti tuqxa? Kanaaf kakara